Tole akkam jirtu galata Rabbii gaaffiin karaa keessa namoonni baay'een na gaafachaa jirtanii asirraan isinii deebisuu dhufeera jechuudha. Akkuma isin na gaafattanii viidiyoo daqiiqaa muraasa otoo nu jammartee eegaltee hundumaa nu barsiistee gaaffii jedhutu jira. Anis viidiyoo amma hin dandeenye isin hojjedheen amma isin gargaaruu danda'u isin gargaaruudhaafidha. Waa'ee Foreksii yeroo jedhamu amma YouTube irras sooshaal miidiyaa garaa garaarras yeroo ilaallu namoonni baay'ee waan hin taane distribuutii facaasaa yeroo distribuutii gochaa yeroo innis maalidha ijoolleen haala kamiin tireedii gochuu danda'u isa jedhu osoo hin taane namoonni kanaan dura waggoota dheeraadhaaf waan kanarratti istiraagilii yookaan intinii gochaa turanii wantoota baay'ee bitanii yeroo ittiin isaan viidiyoo gadhiisaa jirantu jira. Garuu foreksiin akkasumiti innis yeroon akkasiin jedhu achiin qaqqabamuu jechuu osoo hin taane ogummaa barbaada, beekumsa barbaada, yeroo kennuu ni barbaada. Beekumsa qabaachuu qabda jechuudha forex tireedarii ta'uudhaaf. Beekumsa hin qabdu taanaan guutummaan guutuutti ni kasaarta jechuudha. Kanaaf beekumsa isaa immoo amma hin danda'e karaa kiyya sheerii siin godha. Gaaffii fi koomentii qabdullee naa barreessuu dandeessa. Kanaaf foreksiin maal jechuudha isa jedhu irraan jalqabee sin agarsiisa jechuudha. Ogummaa foreksii immoo karaa salphaa akkamitti hubachuu dandeenya isa jedhullee sin agarsiisa jechuudhaan viidiyoo muraasa sin hojjedha. Viidiyoo daqiiqaa 10 darbiniin jalqabaa kaasee amma dhumaatti sin hojjedha jechuudha. Kuni akka jalqabaatti yeroo ta'u kanaaf foreksiin maal jechuudha isa jedhu yeroo kaanu foreksiin qarshii biyyoota lamaan gidduutti raawwatamudha jechuudha. Qarshii tokko binnee qarshii tokko gurguruu jechuudha. Kanuma bakka waan guddaa miti. Yeroon akkasiin jedhu garuu dirqama haala kamiin binna haala kamiin gurgurtaa isa jedhu dirqama beekuun nurraa eegama jechuudha. Amma fakkeenyaaf foreksii kanarratti tireedii gochuudhaaf qarshiin Itoophiyaa hin eeyyamamu. Kanaafuu nuti doolaara Itoophiyaa doolaara Ameerikaa exchange garaa garaarraa baay'ibitiirraa baay'inaansiirraa birgeegiraa wantoota exchange garaa garaarraa ni binna. Yeroo sana binnu qarshii Itoophiyaa gurgurree qarshii yookaan immoo doolaara Ameerikaa yoo binnu kanuma bakka foreksii jechuun jechuudha. Yeroon akkasiin jedhu fakkeenyaaf doolaara asitti jiru kanan isinitti agarsiisa jechuudha. Yuuroo fi USD'n jira. Yuuroo fi USD'n kun haala kamiin binna haala kamiin gurgurraa isa jedhudha jechuudha kan isin agarsiisu har'a. Foreksii jechuun isa kana qofa waan ta'eef jechuudha. Amma fakkeenyaaf of harkaa doolaara 100 of harkaa qabattanii jirtu taanaan yeroo doolaarii gadi bu'a jettanii yaaddanitti yuuroo bittu jechuudha. Yuuroon oppoozitiis yookaan fuggiisoo isaa waan ta'uuf yuuroon asoolee yeroo deemu doolaarii gadi yeroo bu'u ati doolaara kee gara yuurootti jijjiirratta jechuudha daftee. Erga yuuroon immoo olu bahee ammoontii yookaan immoo hanga amma ta'e olu bahee booda doolaarillee ol deebi'ee ni dabala yoo ta'e yuuroo sana immoo gurgurteetu doolaara kee bitatta jechuudha. Bakka foreksiin kanuma jechuudha. Akkuma kanaatti immoo dhufeetu qarshiin biraallee ni jira. USD JPY illee ni jira. Euro JPY illee ni jira. Bakka karensiin biyyoota garaagaraa gidduutti jiru yeroo bittuuf yeroo gurgurtu walakkaa sanatti bu'aan ati argattu foreksii isa tireedii goonu kanadha jechuudha. Kanaaf faayinaanshaali firiidamii ta'uudhaaf qarshii hanga barbaadan illee hojjechuudhaaf michii gochuudhaaf beekumsi isaa isin barbaachisa jechuudha. Yeroon akkasiin jedhu foreksii irratti iddoon itti barannu wantoonni itti fayyadamu hundi isaallee nu barbaachisa. Kanaaf hundumti keenya wantoota sana qopheeffachuun dirqama nurraa ta'a. Inni fakkeenyaa inni jalqabaa birookarii akkamitti filachuu dandeenya. Isaan alammoo akkamitti zeenaa yookaan niwusiisa jedhamu kana oduu yeroo yerootiin bahu akkamittiin duukaa bu'uu dandeenya isa jedhu. Itti fufee immoo iddoo kamitti illee istiraatiijii keenya illee diivilooppii goonaa isa jedhu illee tireedingii fi illee tokkoon isaanii isin agarsiisa jechuudha. Kanaaf foreksii jechuun qarshii bakka lamaan gidduu jiru tokko bituun tokko gurguruudhaan tokko yeroo ol bahu tokko yeroo gadi bu'u isa raawwachuudha. Fakkeenyaaf amma asitti yeroo isin agarsiisu kun tireedingii jedhama. Asirratti kan jiru Great Britain paawundii fi Awustiraaliyaan doolaariidha jechuudha kan asirra jiru. Yeroon akkasiin jedhu amma fakkeenyaaf asitti hangasii kan jiru Great Britain paawundiin kun ni dabala jedhee ni yaadeen. Jalqaba irratti maaliin of harkaa qaban tureyyuu
AUD yookaan Awustiraaliyaan doolaarii of harkaa qaba ture. Sana booda inni kun ni dabala jedhee yeroo yaadu Awustiraaliyaan doolaarii sana nan geeddaree jechuudha gara Great Britain Pound dafee nan bitadhe jechuudha. Innaan bitadhu sanayyuu akkuma nan jedhe immoo daareshinii nan jedhee ol deemee jechuudha. Gaaffii kana gidduu jiru asiitii hanga asiitti kan jiru kana bu'aan argadhe jechuudha. Kun immoo yeroo isin jedhu qarshii xiqqaa miti jechuudha. Guyyaatti forex irratti qarshii tiriliyoona 5 hanga tiriliyoona 7 doolaara tiriliyoona 7 ni raawwata waan ta'eef guyyaa guyyaatti kana gidduutti yeroo ati raawwattu ammaawwantiiwwan hanga ati ittiin galtetu murteessaa jechuudha. Kanaaf walakka kanatti hanga humna kee asii kaastee hanga asitti doolaara 5 ta'uu danda'a, 10 ta'uu danda'a, 20, 100, 1000, 10,000 ta'uu danda'a. Hanga ati ittiin seentee bitte sanatu bu'aa kee murteessaa jechuudha. Kanaaf karensiin biyyoota garaagaraa ni jiru. Asirratti maaltu jira? JPY ni jira. Akkasumallee UGPY ni jira. AUD, Euroon bakka karensii garaagaraatu jira jechuudha. Ati tokko gurgurtee tokko bituudha. Tokko yoo ni bu'aa jettee yaaddu isa ni bu'aa jettee yaadde sana gara ol bahuu isin ol bu'aa jettee yaaddu sanatti jijjiirta jechuudha. Garaagarummaa sana gidduutti bu'aati buufattuutu jira jechuudha. Fakkeenyaaf iddoo kanatti yeroon USD kana sin agarsiisu naannoo kanatti amma ati of harkaa kan qabdu JPYdha. Qarshiin kee JPYdha Great Britain Pound jechuudha. Dirqama iddoo kanatti gurguruun sirraa eegamaa jechuudha. Kanatti gurgurtu garuu qarshii kee JPY si harka jiru sana gurgurteetu USD kee bitachuu qabda jechuudha. Doolaara kee bitachuu qabda jechuudha. Asitti garuu doolaara kee daftee JP kee geeddartee doolaara hin bitattu taanaanii hanga kana gidduu jiru ni kasaartaa jechuudha. Yeroon akkasiin jedhu doolaara kee yeroo bittu erga bittee booda gaabbiin asiitii hanga asii jiru bu'aa kee ta'a jechuudha. Asiitii jalqaba iddoo kanaatti hanga iddoo kanaatti kan jiru bu'aa kee ta'a jechuudha. Kanaaf garaagarummaa isaan gidduu jiru haala kamiin binnaa akkamitti immoo gurguraa jedhuu fi kitaaba kiyyallee ilaaluu dandeessu poostishinii godheera waan ta'eef guruuppii telegiraamii irratti sanarraan kana immoo tokkoon isaa wantoota nu barbaachisan jedhee yaadu poostiin sinii godha. Viidiyoolee ni hojjedha kana booda kan hojjedhes qaabaa isallee poostiin sinii godha. Gaaffii fi illee koomentii yoo qabaattan na dubbisuu dandeessu. Kanaaf